Sookkisaa gogaa duugaa shaggar nu yaabte sireen bookkisaa korma dhugaa gargar nu baafte hireen waraabullee waraabeeraa bishaan amboota liila koo waa yaadullee si yaadeeraa hacee hundee sibiila koo daangaa ka'an daangaa shiraa kan daangessu dhaamsa firaa daanga'e kakaraan amboo naanga'e kagaraan rakkoo barris baraan sokkee achis yoo fagaatu acee kodaa tokkee seenan sin dagatu kulkulfataa madaa miilaa maaltu baasa qoree malee dhukkubsataa garaa dhiiraa maaltu baasa booree maleedha. Baay'ee walaloo ajaa'ibaati. Egaa akkasumatti yeroo gadda keetis gammachuu keetis baay'ee ittiin ibsatta walaloodhaani miira kee hedduu isatu siif ibsa jechuudha. Kanaaf gama tiiktookiidhaan illee daawwataa hedduu kan argate dhimmi artistaa Haacaaluu Hundeessaa egaa hundumti keenya akka beeknu Oromoodhaaf akkuma inni ani qaaliidha jedhe sana Oromoonis akkasumatti kan ilaalu waan ta'eef dhimmi maqaa isaa wal qabatee kan hundumtuu baay'ee namni mararteedhaan ilaala. Lammata walaloodhaan gaafa ta'u immoo jabinni ergaasa jabinni mararteesaa waan si qabatuu fi hordoftoota guddaa yookiin immoo namoota wanta kana dhaggeeffatan laayik godhan baay'ee argateera dheeyyaadha walaloon kun. Eeyyeen akkasanii gaafa lubbuun jirtu waan gaarii yoo sabaaf dalagdee sabni illee si yaadata. Seenaa tarra hojjettetu boru ittiin faarfamta waan ta'eef akkuma ati jette Haacaaluun onnee dhalootaa keessa jira. Onnee dhalootaa san immoo miira walalootiin gaafa ibsituu fi bakka isaan yaadan sana waan tuquuf walaloo kana caalmaatti jaalatanii jedhee yaada. Haa ta'u egaa baay'ee isaa tiiktookii qofarratti yookiin walaloo sana dhiyeessuu akkasumallee feesbuukii irratti barreessitee darbuun akka walaloon sun qindaa'anii bakka tokkotti namoonni hin arganneef illee danqaa ta'uu danda'a gara duraatti waan ta'eef kanarratti maal yaadaa jirta laata gara kanaan dura kitaaba maxxansite qabdamu immoo kana gara boodaatti gara kitaabaatti walitti fidde yookiin bakka tokkotti akkaataatti walitti fiduu dandeessu waan yaadaa jirtu qabda. Yaada hiriyoonni kiyyaa fi namoonni gurguddaan na jajjabeessan yaada akkanaa naaf kaasaa turan waggoota hedduudhaan dura jechuudha. Hanga har'aatti illee yaadni kun na biraa hin hafne yaada kana naaf kaasu addunyaan hin guuttuu hin mijattu. Garuu haaluma hin mijanne keessatti haaluma hin mijanne sana mijataa gootee kan itti fayyadamuu qabu sidha. Nama walitti siquu dhabuun nama dhabuun immoo nama miti. Sababii saniif malee kitaaba ergan barreessuu qabe naannoo waggaa walaloodhuma kana walitti qindeessee ergan barreessuu qabe naannoo waggaa 3 darbeera. Garuu kitaaba sana bakka tokkotti fidee humna horadhee haamlee godhadhee too as hin baafne. Suni tokko haalan irra ture siin jedheera barnoota irra waanan turee fi haala san keessatti naan mijatu jedheen dhiise. Namallee komachuun barbaachisu. Maaliif har'a kitaaba maxxansate jedhee osoon fuula feesbuukii kiyya irratti hanqina maallaqaatu na mudate jedhe namoonni baay'een na gargaaruu danda'u. Sana nana mana ofuma kiyyaan yaada kana ittiin dhiyeessine yaa'u ofii kiyyaan dursee nama baree namoota wajjin koominikeet wal godhee dhimma aartii kanallee kitaabota barreeffamanillee dubbise. Gulaalee too seeraan akka daawwattoota dubbistoota dhaqqabutti sirreessaa jira malee garuu yoo Waaqayyoon jedhee birraa dhuftu kana maxxansiisuudhaaf maxxansaa kiyya jalqabaa kitaabuma walaloo maxxansiisuudhaaf yaadaatiin jira. Yaaduu osoo hin taane guutummaatti Rabbis na gargaaree uummata kiyya.